Madaamiin tiyyaa birciqqoon isoo cabe hin barreeffatti. Maan kan isoon harka na jalaa bade hin barre. Dhibu barii gizee ani rafufaa meeshaa mana keessa deemaa lakkoofti. Kan badee fi kan cabe adda baafatti. Guyyaa guyyaadhaan meeshaan yoo na jalaa bade yookaan cabe mindaa kiyyarraa murachuuf yaaddi. Baay'een aaraa jira. Baay'ees natti dhaga'amaa jira. Isinoo akka kiyyaa kana ta'aa jirtu madaamin teechan akka. Ashamaa harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota keenya, nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa haalaan jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Isinis akka nagaa fayyaa naaf taatan Waaqayyoorraa abdii guddaan qaba. Egaa ka viidiyoon har'aa kuni baay'ees natti dhaga'amee jira. Obboleettiin teenya takka boocheeti jechuudha kan ishiin natti himatte. Baay'ee tokko miidhamaa jira. Ani baay'een rakkadhee jira jecha jedhudha. Madaamin tiyya baay'ee hamtuudha, baay'ee badduudha. Meeshaan takka yoo cabdee anumarratti herreeggatti. Waanuma ishiin na jala dubbattuuf immoo meeshaan isaanii na harkatti cabaa. Ijoolleen isaaniillee kan cabsitu, ijoolleen ishiitis kan cabsitu gara kootti herreeddi. Mindaa kootirraa murti. Aga ammaa mindaa koo murteeti mindaa baatii 2 hanga ammaa narraa murattee jirti. Waan an godhu wallaaleen jira. Isin hoo akka kiyyaa kanatti rakkattan mooyi. Maan kallee in lakkoofti hin fidde as kooti. Ijoolleen isaanii ni nyaatu, kosii keessatti gatu. Ani odoon argiin badaa, odoon argiin maan kan na jalaa dhumata. Garuu ishiin inuma natti herreeddi. Waan godhu dhabeen jira. Sammuun na dhuufee jira. Ishiidhaafan hojjedha moo ofii kiyyaafan hojjedha jettee obboleettiin keenya takka boochee nutti himattee jirti. Dhugaa viidiyoon kun jechuun bakka obboleettiin teenya yoo akkanatti boochu baay'istee garaa na nyaatteerti. Amma viidiyoo kana keessatti jechuudha, keessattuu warroonni haarawa biyyarraa dhuftanii sirriitti dhaggeeffadha. Ana wanta na mudate tokkotu jira. Garuu ana madaamii hamtuu nan geenye, madaamii hamtuu bira sin hojjenne jechuudha. Madaamii takka biratti oduman hojjedhu, keessattuu madaamii caqcaaqqaa bira yoo nama ga'e meeshaan tokko nama harkaa hin bada jechuudha. Madaamiin takka maal naan jetti? "Meeshaa kana suuta suuta hojjedhu, gatii qaaliidhaan nan bite, gatii guddiidhaan bite" naan jetti yeroo baay'ee jechuudha. Ani immoo kan ishiin naan jettu sun sammuu kiyya keessa deema, suuta jedhee hojjechuu kiyya, garuu meeshaan ishee sun na harkatti caccaba jechuudha. Yeroo baay'ee bakka irra waan dubbattuuf meeshaan ishee sun hin caccaba jechuudha. Amma guyyaa tokko odumaan aaru birciqqoon tokko narra keessummaan dhufee jira. Keessummaan yeroo dhufu kana "Birciqqoo kana suuta jedhi, suuta jedhi" naan jette jechuudha. Suutama jedheetuma duma dhiquu shinii minaamina kan dhiqee daraddaree jennaan, "Atiin cabsitaa, fidinatu geecha" naan jette. Jennaan geechi jedheenis, dhugaa siniin jedha, waanuma ishiin irra dubbattuuf natti fakkaate na birumaa fuutee yoo asumaa baatu shinii 12 birciqqoo 12 mulu sahaan irraa harkumaa zaraggafamee akkanumatti gufattee caccabsitee fixxe jechuudha. Garuu maal naan jette deebite? "Kun hundi sababa keeti" naan jette. Kanuma ofiishiitti cabsite sanu, "Kun hundi sababa keeti, suuta hojjechuun beektu" naan jette. "Silaa ani hin cabsine, situ cabse, maaf sababa keeti naan jettan?" jedheen. Yeroo kana immoo waan deebistu dhabde. Egaa ka arabdoonni hamtuun tokko tokko hin jiru. Arabdoonni takka takka jechuudha baay'ee qoqqaaccatu jira. Yeroo kana baay'een isaanii kan yoo waan tokko cabsite kan mindaa kee murachuuf eegantu jira. Mindaa kee kana kasii kennuu sassatan gaafa ati waa balleessite mindaa keetti sababu jechuudha. "Atu waan akkanaa baay'ee balleessitee jirta. Atu waan akkanaa kana gooteerta." Gaafa jiini gaheetu mindaa sii kennamu kaan sitti herreegdee, kan gaara sitti herreegdee, kan gammoojjii sitti herreegdee, mindaan kee yoo kan ji'a 2 biraa qabaatte kan ji'a 1 hambifattee kan ji'a 1 bichaa sinii kenniti jechuudha. Dhugaa rabbi, ijoollee baay'eetu haala kanaan rakkachaa jira. Kun amma soba fakkaachuu danda'a. Ijoollee baay'een garuu haala kanaan. Kanaafuu yaa obboloota koo, gola isaanii keessa yoo hojjettan Waaqayyoon gaditti jechuudha. Waaqayyoon gaditti meeshaa isaanii suutuma jedhaatuma hojjedha. Hojii isaa hojii kana dafee tan fixaa, dafee fixee tanan hojii kana hojjedha. Kanammoo dafee fixeen kana hojjedha jettanii hin jarjarinaa jechuudha. Yoo Waaqayyoon fixisiniin jedhe ni fixxu hojii san. Yookaan immoo fiiddanii gadi fiiddanii ol fiiddanii hojii san fixuu hin dandeechan jechuudha. Kanaaf suuta jedhaatii qalbiidhaan hojjedhaa. Oduma immoo keessattuu oo dadhabdan hin hojjetinaa jechuudha. Dadhabdan taanan shaayii wayii dafifadhaatii taa'atii shaayii san dhugaatii, erga shaayii san dhugdanii kaataniin booda immoo suuta jedhaatii kaatii hojii san hojjedhaatti fixaa malee gizee beeloftanii faa hojjettan lafti isiniin maraa waan ta'eef meeshaan isaanii immoo sin harkatti caba jechuudha. Egaa ka waa'ee maankaa immoo anuu waan an deebisu hin qabu mana kiyya kana keessatti jechuudha. Amma maankaan darzanaa yoo dhufe torban 2 ji'an eegu jechuudha. Bakka inni itti baduun argu, akkamitti akka itti baduun argu jechuudha. Maankaan nama jala militti yeroo baay'ee ijoollee. Ijoollee baay'eetti kan rakkoo ta'e, ijoollee baay'ees yeroon haasofsiisu maan kumti sii barakataa naan jedhu jechuudha baay'een isaanii. Maan kan naaf hin barakatu, maan kan siif ni barakataayi jedhu. Dhiifama baay'ee ho'a garuu baay'ee na danfisiiseera. Ho'is nu fixe asumarraanii. Kanaaf jechuudha, obboloota koo, birrii argachuuf jechuudha kan biyyaa baane, birrii argachuuf jechuudha kan garboomne garbummaa jala teenyu. Odoo birrii hin barbaanne ta'e mana ormaatitti takka ho'aan, takka qorraan, takka beeluudhaan, takka dadhabbiidhaan xabbafamne hin hojjennu jechuudha. Kanaaf yeroo hojjennu of eeggannoodhaan hojjechuu qabna. Yeroo hundumaa gizee dadhabne, gizee beelofne, dadhabbii keenya san baafannee yookaan immoo beeluu keenya sanitti nyaanne hojii sanitti fufuu qabna. Aga fe'e madaaminis nutti haa dubbatu, nutti haa iyyitu. Maaliif jenna, yoo ofii keetii bayyanatte yookaan immoo beeluu san yoo waa nyaatte immoo dadhabbiin illee sirraa bada jechuudha. Ijoollee baay'een agabuu waan hojjetaniif, waa'ee nyaataa sani amma kana fixeen nyaadha jedhanii faa yaadaa waan hojjetaniif, meeshaan harkatti hin barakatu, ni caba jechuudha. Meeshaan isaan immoo humna hin qabu, si jammar humna hin qabu, baay'ee tokko kasham kasham jedha jechuudha yoosuma. Kanaaf jechuudha, obboloota koo, waan akkanaa kana of eeggannoo godhadhaa hojjedhaa. Kan hojjettan isaan birciqqoo sobanii kan ittiin bitan kana caala faa herreeggatu jechuudha. Kana isin jedha, garuu ani Rabbiin galannaa godhu, mana kana ganseeni meeshaa baay'eetu harkatti cabaa tura jechuudha. Meeshaan gallaayan faa kan bishaanii kun kan birciqqoo tokko baay'een cabse jechuudha. Naaf hin barakatu, garuu guyyaa takkitti waa'ee mindaa kiyyaa na jalaa dubbatanii hin beekan. Garuu warri jarri ani bira jiru gaariidha jechuun jarri hundi gaariidha jechuu miti jechuudha. Akkuma gaariin jiru hamtuunis jira waan ta'eef, kanaaf Waaqayyoon sinaa eeguu, Waaqayyoon si faana yaa ta'u, isinis of eeggannumaan hojjedhaadha. Obboleettiin teenyatuun immoo baay'ee rakkatteerta. Ammaan booda immoo xiniqqaaqiidhaan of eeggannoodhaan hojjedhu. Waaqayyoon si faana jira. Hin muddamin, waan tokko yoo hojjettu hin muddaminii, qalbiidhaan hojjedhu. Wanta tokko hin muddamin, muddamtullee wanni dhumatu hin jiru, muddamtus immoo wanni hafu hin jiru jechuudha. Waaqayyoon kan hojii guyyaa sanii akkumas gootes gootu inuma dhumatee galgalli suni dhufaa jechuudha isiniif galee. Kana isiniin jechuu jaaladha, obboloota kooyi. Ani akkanaan jedha gara kootini, of eeggannoodhaan hojjedha jechuudha. Yoo madaaminis dafi dafi isiniin jette hin jarjarinaa jechuudha. Yaada isaaniiti isaan sira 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 jedhanii namatti mudduu, wanta isaan jedha san dhageechanii dafeetan fixa jettanii hin jarjarinaa jechuudha. Suutuma jedhaati hojjedhaa. Suutuma jedhaati hojjedhaadha isiniin jechuu jaaladha. Kanaadha ani wanti jechuu barbaade. Kanaan alatti wanna biraa wanti jedhu hin jiru. Obboleetti kiyya immoo ammaan boodatti of eeggannoodhaan hojjedhu. Kan amma sirraa muratte siif hin deebistu waan ta'eef, ammaan booda garuu qalbiidhaan sirritti hojjetadhu. Birri keetii jecha, birri kee hambifachuu jecha hojii ishii suuta hojjedhu. Ijoolleen isaaniitti soo mana seente ittiin kenni. Yoo immoo ijoolleen isaanii kan si rakkistu ta'e, dhugaa sin jedhe, ijoollee isaanii kan si rakkistee ta'u meeshaa kana cabsitu yoo ta'e, kaameraa baniiti isaan waraabi jechuudha. Gizee ishii sitti dubbatte kaameruma san itti agarsiisi. Garuu ijoolleen baay'ee nama rakkisu. Ijoolleen jaraa baay'ee hamtuudha. Baay'ees nama dhibu. Akkas isiniin jedha, Rabbiin obsa isiniif haa kennu obboloota koo jecha, ani viidiyoo kiyya immoo asumarraa nan goolaba. Hanga viidiyoo wal biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u isiniin jecha, viidiyoowwan akkan dafee dafee isinii hojjedhu isinis like like naa godhaa isiniin jedha. Turtiin na wajjin turtaniif immoo turtii gaarii isiniif haa ta'u. Bye bye.